harka fuunee hordoftoota keenyaa kun yeroon kan qophii sona miidiyaati. OBN irraan isaa kanatti qophaa'ee yeroo hundaan kan simbira ga'uudha. Akkuma Muktaar kaasettiin dhimmoota jajjaboo idil addunyaa keessaa isaan sonnee soruu dandeenyu keessaa isiniif ta'an kan jenne qabannee dhiyaanneerra kanneen keessaa tokko baasatu bahee asiin dura sona miidiyaa irratti ilaalaatiin kan turre Donald Trumptu jibbaachise Muktaar. Tole jibbaachisuu qofa miti. Jeequmsi filannoo wal qabatu biyyoota Afrikaa keessatti akkasumas biyyoota gara biraa muraasa keessatti mul'atu Ameerikaa guddittitti illee haga koongireesii biyyattii qaama ol aanaa seera baasu biyyattii cabsanii seenutti deemame kun addunyaa irratti baasa guddaa ta'ee jira. Dhimma kana bal'inaan ilaalla waan miidiyaaleen bal'inaan dhiyeessaniif jecha. Gadi fageessineetiin ilaallaa baasatu bahee hooggantoonni biyyoota adda addaa idil addunyaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii barreessaa olaanaa dabalateen gocha Trump kana dheeffataniitiin kan balaaleffatanii booddee irra kaabadhinaan akkumatti kaaftetti kaafnaa baasa guddaadha seenaa Ameerikaatti keessatti waan ta'ee hin beekne dhimma kanaaf xiyyeeffannoo addaati kan kenninu dursineetiin garuu dhimma biyya keessaallee ni qabna. Ayyaana qillee haaluma nagaatiin biyya keenya keessatti hordoftoota amantaa kiristaanaa Itoophiyaa hunda biratti kabajamuu isaati Muktaar jalqaba kan hanga tokko xiinxallinu. Tole isarratti odeeffannoo wal jijjiirraa miidiyaaleen elektirooniksiitiin miidiyaaleen maxxansaa akkasumas websaayitoonni biyya keessaa bal'inaan kabaja ayyaana kanaa gabaasaa turanii jiru. Akkuma hawaasa guutuu biyyattii hawaasa kiristaanaa guutuu biyyattii biratti bal'inaan kabajamu jechaadha. Naannoo Tigraay sochii olaantummaa seeraa mirkaneessu bal'inaan keessatti adeemsifamaa ture keessatti illee nagaan akka kabajame miidiyaaleen garaagaraa bal'inaan gabaasanii jiranii. Egaa nuus asumaanii hordoftoota amantaa kiristaanaatiin baga ayyaana kanaan nagaan ittiin isin gahee jenna Muusaa. Ayyaana kanaan odeeffannoo yoo kennine gara ajandaa keenyasa adda dureedhaan biyya keessa filannetti yommuu ceenu karoora misoomaa waliigala karoora misoomaa mootummaan Itoophiyaa baasee fi tibba kana ragga'e isa ka'umsa godhaneetiin xiinxallina Muktaar miidiyaalee adda addaa gabaasa kaasanii fi bal'inaan wanta isaan irra xiyyeeffatanii fi dhabni ijoon keessaaf keessoo karoora kanaa maal fakkaata kan jiru isaan eegalla. Tole Itoophiyaan karoora misoomaa waggaa 10 baafattee jirti. Dhimmi kun dhimma guddaa ta'ee jira. Miidiyaaleen biyya keessaa keessattuu kan elektirooniksii reediyoo fi televezyiinoonni biyyattii gabaasaa turaniiru marii kana ka'umsa godhachuudhaani. Egaa karoorri kun Itoophiyaa guca diinagdee Afrikaa guca misooma Afrikaa ni taasisa jedhamee karoora yaadame. Itoophiyaa keessa guddinni turee jira waggoota darban keessa guddina kana caalatti saffisiisuu kan danda'u himamuu isaa kan danda'u ta'uu isaa himamuu isaa miidiyaaleen bal'inaan gabaasanii jiru. Akkuma kaafne televezyiinoonni raadiyoowwan gabaasanii jiru. Keessattuu anamma kan ilaalee Faanaa Broadcasting Corporatiin dhimma kana bal'inaan baasee jira. Tajaajilli oduu Itoophiyaa illee baasee jira Muusaa. Ayyaana akkuma kaaftetti karoorri kun maaliif barbaachise? Karoora waggaa 10 baasuun Itoophiyaa maaliif irratti xiyyeeffatte? Asiin durasiin karoorri waggaa 5 jedhamaatiin bahee waggaa 5 hojiirra oolaatiin tureera. Karoorri kun bu'aan inni buuse maali kan jedhu akkuma hunduu beekuttiin rakkoo adda addaa yaa qabaatu malee hamma tokko diinagdeen biyyaa waggoottiiwwan darban keessatti guddachaatiin adeemuu isaa kana ka'umsa godhata. Xiyyeen yookaan xiyyeeffannoon dhabni dubbii karoora kanaa akka irraa hubachuu dandeetti. Arragaan laale miidiyaalee biyya keessaa xiyyeeffannoo kennee kana kan gabaase tajaajila oduu Itoophiyaatti Iinaraa kan gabaase. Odeeffannoon Iinaa tajaajila oduu Itoophiyaa irraa an argadde kun akka ifoomsutti gaafii fi deebii koomishinara karooraa fi pilaanii misoomaa biyyoolessaa kan ta'an Dr. Fitsum Asaffaa waliin gaafii fi deebii taasiseeti tajaajila oduu Itoophiyaa. Bal'inaan dhabni dubbii karoora kanaa maali kan jedhu kan kaase Muktaari. Isaan akka jiranitti karoorri kun baasuun kan barbaachisee fi akka tajaajila oduu Itoophiyaa gabaasetti jechuudha.
Karoorri kun kan barbaachiseef Itoophiyaan waggoottan darban keessatti guddina diinagdee amma tokko yoo agarsiiftes karoorri kun garuu hirmaachisaadhaa fi fayyadamummaa waliigala uummataa kan dhugoomse osoo hin ta'in rarra'eetiin kan hafe ta'uusaati kan faana kan kaasanii isaan maayyuu bal'inaan wanti jedhan karoorri kun baasuun kan barbaachisee fi waggoottan 10 taanan keessatti rakkoolee fi akkasumas gaafii kallattii adda addaatiin hirmaachisummaa dhabuu fi hammattummaa dhabuu karoora asiin dura turanii kanneen furuudhaa fi fala uumuudhaaf karoorri kun kan barbaachisu ta'uusaati kan dubbatani kaa Muktaar. Tole egaa Muusaa akkuma jette Dr. Fitsum sagantaa poolisii maaters jedhu waajjira ministeera muummeetii qophaa'u irratti illee hirmaatanii dubbataniiru miidiyaaleen baay'een isa obeeffachuudhaan kagabaasanii achi irratti akka dubbatanitti karoorri kunini guddinni turuu hin waakkatu atu amma kaaftee jirta kana dura guddinni diinagdee tureera biyya kana keessa guddinni itti fufiinsaan guddinni diinagdee galmaa'aa turuu hin kaasa sababiin isaa maal innini guddinni ture kuni hirmaachisummaa irratti rakkoo qaba fayyadamummaa irratti illee lammiilee biyyattii hunda bira ka gahee miti iddoowwan muraasa irratti rarra'ee ka hafe jedha amma kana furuudha jechaadha akka amma Dr. Fitsum jedhanitti wanti amma karoora kana barbaachisee fi guddina kana dura lammii hunda bira hin geenne wal qabatee hawaasa bira komiin akka ture komiin fayyadamummaa akka ture rakkoon bulchiinsa gaarii illee akka turan kanuma wal qabatee bal'inaan hawaasa biratti komiin dimokiraasii illee akka ture kana furuudhaaf amma kana irratti xiyyeeffatee kaka'e jedhanii Dr. Fitsum karoorri kunniin ka amma qophaa'e kun karoora hirmaachisaa ta'uu isaa gaaffiiwwan fayyadamummaa kanallee karaa deebisuu danda'uun kaasanii fakkeenyaaf dubartoota irratti illee xiyyeeffannaa guddaa akka kennu dargaggoota irratti illee xiyyeeffannaa guddaa akka kennu misooma baadiyyaatiif illee xiyyeeffannaa olaanaa akka kennu kaasanii gaa Muusaa. Guddinni kun gama bu'uuraalee misoomaatiin hamma tokko haa mul'atu malee fayyadamummaa uummataa bu'uuraan kan mul'isee miti. Kanarraa kaanee yommuu xiinxalee nutti jechaadha. Maayidhaan garee muraasa qofxii uummata bal'aa osoo hin taane garee muraasa qofxii faayidaa fi fayyadamummaa isaanii kan eege jechuun ni danda'ama. Diinagdeen Itoophiyaa akka malee saffisaan guddataa jira yeroo jedhametti diinagdeen akkasitti dagaagee akkasi guddachaatiin ture sun kiisa namoota hundaa keessatti lammiiwwan Itoophiyaa keessatti jijjiiramni inni fide maalidha bu'aan inni fide maalidha kan jedhu ofumattuu qabneetiin yommuu xiinxallintu akka lammii biyya kanaatti kiisa keessatti hin argitu gara faayidaa kan keessatti as dhuftu hin argitu jechaadha. Akkuma qilleessaa kana harkaan hin qabamu yookaan dhadhamatameetiin rakkoo keessaa kan si baasu kan nama baasu jechuudha miti. Kanaaf fayyadamummaa garee tokko jechaadha. Sabaallee miti uummataallee miti fayyadamummaa garee tokko guddina diinagdee mirkaneessaatiin ture jechuu qoftiin ni danda'ama. Kana keessatti konspireesii jechuun shira adda addaatu ture. Qabeenyi biyya kanaa diinagdeen yoo guddate biyyaa baafamaatiin ture kallattii namoota dhuunfaa aangoo uummataa harkaa qabanitti fayyadamuudhaan jechaadha. Qabeenya biyyattiin qabdu diinagdee biyyattiin qabdu gara biyyoota adda addaatti dabarsaatiin turuu isaanii yaadatama. Inumaayyuu odeeffannoo an dubbise tokko Dubaay keessatti gama investimentiitiin Itoophiyaan akka sadarkaa qabduudha odeeffannoon dheenatti an argadhe tokko Itoophiyaan amma biyya alaatirraayyuu investoroota adda addaa torba amma ragaan ati kaafte kuni biyyoota Dubaay keessatti United Arab Emirates keessatti invest godhuun beekaman torba keessaa takka jedha ragaan. Dubaay akkanatti dagaagdeeti diinagdeedhaan investimenti guddatu garas dhaqaa jechuudha. Achi dhangalee jecha kan Itoophiyaa. Dhimma kanarratti illee ni kaafta rakkoon qabu. Dubaay jechuun yeroo ammaa kanatti keessumattuu gama diinagdeetiin gabaa addunyaa hawwachuudhaan gama turizimiitiinis ta'een gama diinagdee tajaajilaatiin kallattii adda addaatiin biyyooti lixaan kan akka Ameerikaa, Awurooppaa osoo nafin Dubaayin filatu jechuudha. Dubaayin filachuu qofti osoo hin taane achitti invest godhanii
biyyoota addunyaa keessaa Itoophiyaan sadarkaa torbaffaa qabattee jechuun torba keessaa tokko ta'uudhisi tokko jedhamte Itoophiyaan maal tuntamii kasin jechisiisu jechaadha. Kanaaf garee muraasni wayii qabeenya biyyaa saamee kallattii adda addaatiin ishiraaf mala aangoo harkaa qabutti fayyadame garas oofaa ture jechuudha. Kanaaf kun gama kanaan yommuu xiinxallamutti dinagdeen haa guddatu iyyuu malee kiisa nama dhuunfaa garee muraasaatti guddataatiin ture jechuun danda'ama. Dhimma Dubaayitti Itoophiyaan investi biyyoota torban godhan keessaa takka jennee kaafne kana faana wal qabanne. Kana irratti atillee waan tokko kaafte Muktaar. Guddinni kunin akkuma amma tajaajilli oduu Itoophiyaa akkasumas Faana Broadcasting Corporation fi miidiyaaleen gara biraallee gabaasanitti guddina hawaasa hunda bira gahee miti lammii hunda bira gahee miti ka jedhu kana argisiisuudhaafi ragaaleen kana dura dhiyaataa turan kan mul'isanii dhaabbileef namootuma garee TPLF biyya kana bulchaa ture walitti hidhama qaban kanneen qofatu fayyadamaa turan jechuun hin danda'ama. Amma investment amma kaafne kana fudhanne kan namoonni dhuunfaa qabeenya biyya kana keessaa saamu biyyi kun amma biyya hiyyummaa keessa jirtu ammayyuu namni hiyyeessi miliyoonaan lakkaa'amutu biyya kana keessa jira. Investment guddaa barbaadde biyyi kuninuu biyya akkanaa kana qabeenya saamanii biyyoota badhaadha waliin dorgomanii biyyoota yeroo ammaan kana investmentii bal'inaan itti deemaa jiru keessaa tokko kataate UAE keessa dhaqanii investi godhuun lakkoofsa keessa galuu jechaani kunneen qabeenyuma asii saamame jedhanii ilaaluun hin danda'ama. Dhaabbileen illee amma fakkeenyaaf yoo kaafne guddinni kunin lammii hunda bira hin geenne jechuudhaa fi dhaabbilee TPLF kana dura nullee asitti gabaasnee jirra. Dhaabbilee 30 olii abbaan alangaa federaalaa abbaan alangaa waliigalaa federaalaa gaafate ittisiisuu isaa gabaasnee turre. Dhaabbileen kunniin dhaabbilee saamicha keessa bobba'an jechaadha. Dhaabbilee daldalaa fi sochiiwwan dinagdee garaagaraa irratti bobba'anii sochiiwwan kana qaamoleen gara biraa akka irraan fayyadamne godhanii karaa haqa qabeessan taaneen karaa sirna qabeessan taaneen warra fayyadamaa turanii kanaaf kun ragaa ta'uu hin danda'a. Qabeenyi asii saamame kun biyyoota Eeshiyaa biyyoota akka Singaappoor keessatti illee Chaayinaa iddoowwan garaagaraa keessatti illee deemamee akka investi godhamaa ture yeroo garaagaraatiin miidiyaaleen adda addaa kaasaa turanii jiru. Gara karoora kanaatitti bu'aa maal buusu? Achiin booda hin deebinaa rakkoon qabu karoora kana agarsiiftuudhaaf kun maayidhaafu fakkeenyaaf amma akkuma Oromiyaatti yoo fudhanne daldalli jimaa jiraan oomishni qonnaan adda addaa jira. Kan akka saliixii faati talbaa faati akkasumas oomishaaleen alergoo akka bunaa faati garee kanaan saamamaa ture jechuun ni danda'ama. Fakkeenyaaf doolarii akka biyyaatti biyya argattu daldaltootaaf akkasumas qonnaan bultoota dafqa isaanii xumuratanii oomishanii osoo hin taane kan itti fayyadamaatiin turanii warruma garee kanaati jechuun ni danda'ama. Akka Muktaarii ragaaleen agarsiiftuudhaa fi ragaalee kanneen kaasuu kan barbaachisee fi kiisa qonnaan bulaa oomishaa ture keessa illee seentu qaama oomisha kana biyyatti xaaree yookaan dafqa xumuratee oomishaa tureefillee bu'aa buusaatiin hin turre qaamota kanatu jidduutti harkaa xamba jechuun danda'ama. Harkaa fudhatee gara biyya alaatti ergaatiin ture jechuun danda'ama. Kanaaf keessumattuu daldaltoonni oomisha bunaa irratti bobba'an kan Oromoo fi Oromiyaa keessa turan hangam miidhaan akka ragaatiin ture beekamaadha. Hin jiranii jarruu muraasa. Sanuu muraasa akkamitti akka shirri irratti raawwatamaatiin ture beekamaadha. Akkasumas daldala loonii irrattis nama meeqa kisaaraadhaaf akka saaxilan beekamaadha. Biyyoota tamma kaafte kanneen faana walitti hidhata gochuudhaan hanga kun baafagootti hanga kun Chaayinaa fi Singaappooritti neetworkii isaanii kan diriireera biyyoota adda addaa keessatti. Achiis ni dhufa doolariin jedhamee yommuu eeggamu doolariin hin dhufu ima eeggama. Akkuma dhufaatii maaliiti kan jedhan osuma hawwiidhaan eeggamu yeroon kan irra darbu ta'a. Isaan asiin naannessanii gara mooyyaleetiin asiin duras kaafne irraa naannoo kana neetworkiiwwan daldalaa yeroo bara TPLF turan asiin naannessanii black market irratti doolarii kana deebisanii
deebisanii warruma abbootii oomishaa kanatti qonnaan bultoota ta'e akkasumas daldaltoota muraasa jiran kanatti gurgurachaatiin akka turanidha. Neetworkiin daldala seeraan alaatii fi akkasumas kontirobaandii kun maanaan isaa hiikkaan isaa achi fageeffameetiin yommuu ilaalamu waa hedduu faana wal qabataa lammiiwwan biyya kana hangam rakkoodhaaf saaxilaa akka turee fi hangam saamamaatiin akka turan kan agarsiisudha. Kanaan asiin bu'aa argataniin immoo meeshaalee waraanaa hanga kunnoo jiddugaleessa Afrikaatii kaasee hanga kunnoo baha fagootti haga biyyoota Eeshiyaa hanga Iraaqii fi Iraanitti jechaadha walitti hidhama qabu. Keessumattuu hanga Yemenitti biyyoota kanneen akka hin tasgabboofne gochuu keessatti meeshaalee waraanaasiin alaa kanneen daldaluu irratti asiin dura keessumattuu ambaasaaddaru Suleemaan Daddafoo gaafiif deebii OBN wajjin taasiseen waan isaan bal'inaan kaasan ni yaadanna. UAEtti ambaasaadara Itoophiyaa jecha. UAEtti ambaasaadara Itoophiyaati ambaasaaddaru Suleemaan Daddafoo. Tole Muusaa egaa madhamti isaa wanni guddaan maal irratti xiyyeeffataa karoorri kunniin waan jedhu yoo laalle inni guddaan tokko misooma baadiyyaati jennee reef kaafnee jirra. Keessattuu oomishtummaa qonnaa ka qeenxee kana dura wanti baay'een akka gareetti namni walii hidhamee wal duukaa deemu ture kan imaammanni kana dura ture irratti xiyyeeffatu kun amma sun hafee namni dhuunfaatti sadarkaa maatii itti cimee jireenya isaa akka fooyyeffatu kana irratti xiyyeeffata karoorri kunillee dhiyeennuma kan amma naannoo Oromiyaa keessa mataa karoora kanaan wal qabate sochiiwwan jiran kaasuu hin dandeenya qonnaan bultoota lakkoofsi isaanii danuu ta'e gara investimentiitti akka ce'aniif deeggarsi garaagaraa karoorri addaa baheetiin deeggarsi garaagaraa godhama fi jira. Egaa tokko jecha karoorri kun tokko irratti xiyyeeffatu kana jechaadha. Oomishtummaa guddisuudhaan jireenya qonnaan bulaa fooyyessuudha. Waa'ee achirratti kan kaafte naannoo Oromiyaa kun fakkeenya ta'uu danda'a. Naannolee kanneen birootiifis achirratti dhaamsa pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa dabarsanis kaasuun danda'ama jechaadha. Ammaan booda jedhan isaan sirna badhaasa qonnaan bultoota gara investimentiitti ce'an kanarratti haasawa taasisaniin ammaan booda qamadii biyya alaatti galchuun teedha jedhan salphinaan ammaan booda hin galchinu jechuudha hiikkaan isaa jechaadha. Asumatti oomishni of dandeenya kan jedhu gama kanaan keessumattuu akka Oromiyaatti wanti jalqabame abdii guddaa kan namaa kennudha. Misooma qonnaa ammayyaawaa ta'ee fi haalli oomishtummaa isaatis bifa ammayyaawaa ta'e misooma bu'a qabeessa ta'e fiduudhaa fi misooma qamadii jallisiin oomishuu iddoo adda addaatti jalqabameera. Kunis agarsiiftuudha. Agricultural transformation kan jedhu kun kitaabnis baheera kana faana tibba kana naannoo Oromiyaatti gama qonnaatiin waa'ee karoora kanaa keessaa xiqqooma yoo tuqneetiin laalle kunniin agarsiiftuudha jechaadha. Hordoftoonni qophii kana hordofaatiin jiran duuchamatti qonna yoo jenne qofxiin gaaraa miti. Kallattii kanaan fakkeenya kanneen kaasuun danda'ama. Naannoo Affaaritti asiin dura achittuu qamadii dhiyeessitu wanti biraayyuu hin ta'u jedhameetiin kan ture yaadatta bara darbarraa eegalee sochiin qamadii oomishuu jallisiidhaan naannoo Sumaalee keessatti akkasumas naannoo Affaar keessatti gama mekaanaayizeeshiniitiin qonna ammayyaa jechuudha. Sochiin jalqabame kan akka fakkeenyaatti kaasuun danda'ama. Qaamuma karoora kanaatiin kanatu babadhachaatiin deemaa jechuudha. Hojiirra ooluu eegale jechaadha. Tole kabiraa karoorri kun kakaasu akka dhaabbileen miidiyaa reef kaafne gabaasanitti jechaadha. Inni gara biraa guddina damee faayinaansiiti. Dhaabbileen faayinaansii Itoophiyaa keessatti guddina olaanaa galmeessisaa jiranii hundumaafuu guddina damee kanaatiif illee xiyyeeffannaa guddaa kenna jechaadha. Karoorri kun inni damee faayinaansii saffinaan guddisiisu. Dameen kun damee babal'ataa jiru. Carraa hojii uumaa jira. Dureeyyii biyya alaatiif illee banuuf karooratu jira. Egaa kana dijitaayiz godhanii caalatti ammayyeessuun illee karoora kana keessatti hammatamee jira. Inni gara biraa karoorri kun of keessaa akka qabu oomisha anniisaati. Kun magaalaa fi baadiyyaa kan ilaallatuudha damee anniisaa kanaan jechuudha. Kun bubbee irraa akkasumas aduu irraa soolar siistemii jechuudha. Akkasumas laggeen qabnutti fayyadamuudhaan lafa keessaa immoo volkaanoo kan humna lafa keessaatiin fayyadamuudhaan kanneen walitti fiduudhaan hanga siin ga'uudhaaf giigawaatii 20 ga'uudhaaf kan deemamaatiin jiru ta'uu isaati. Kan biroo kana keessatti
keessumattuu dhabni karoora kana humna teekinooloojii qaxamma kaafte kun akkuma jirutti ta'e diinagdee dijitaalaa ta'es bal'inaan itti fayyadamuudhaaf sochiin jalqabame ni jira jechuudha. Bal'inaan amma itti deemaatiin jira. Namni kun jechuun maal jechuudha? Namni osoo asii achi hin deemin biyyarattis kan erguu fi kan waa fichisu illee yoo taate teekinooloojii matti ammallee wanti jalqabdu karaa elektiroonikiitiin wanti hundinuu akka ta'u kafaltiinis wanti martinu namni dhuunfaatis kallattii kanatti ce'uun isaa hin hafu. Amma ATM'tu jira. Achiin booda maal taatiin deema gabaa walaxxee waan tokko hin bitadha jettee akka durii birra kana laaqaatiin kiisa kan keessaa seenii kan kaanitti ce'uu fi dhibees daddabarsuu kan danda'u imaamata fayyaa biyyattii wajjinis baay'ee kan walitti bu'uudha. Dhibee dursanii ittisuu imaamata fayyaa jedhu san isaanis walitti bu'uu kan danda'uudha. Fakkeenyaaf yeroo amma akka dhukkuba koronaa kan nifaati kanneen hin darbuu danda'a. Kana fa'aa qolachuudhaaf akkuma biyyoota guddataniitti akkuma biyyoota onlaayinii ta'a jecha daldallee. Onlaayinii ta'a jechaadha. Atoo asii kafaltu gara namicha hawaasa gurguratu sanitti waa dabarsita maallaqa amantaa isaa jechuudha kan faana wal qabata akkuma hordoftoonni kunniin dhimma kanarratti beekanii fi gama hojii dhabdummaatti natu kaafteetiin jirta. Hojii dhabdummaan akka malee biyya kana keessatti badhateera. Diinagdeen biyyattiin waggoottiiwwan darban keessatti guddatee jira jennu malee barattoonni yookaan dhaloonni haaraan kun yuunivarsiitiiwwan adda addaa biyyattiin qabdu kan dhuunfaatis ta'e kan mootummaa keessatti baratan hojii dhabanii eebbifamaniitiin taa'u jechaadha. Kun rakkoodha. Namni waa barateetiin taa'u yaadaaf yaaddoo hamaa keessa seena. Yaadaaf yaaddoo hamaa keessa seenu gama birootti ce'a jechaadha. Sammuun isaa gara waan biraatti yaadutti seena. Kanaaf hojii dhabdummaa irratti karoorri kun xiyyeeffateera. Gara 900tti gad xiqqeessuudhaaf amma guddaadha lakkoofsa amma jiru gara 900tti gad xiqqeessuu jechuun salphaadha miti. Kana qofti sun taane waggoottii kurnan itti aanan keessatti jechaadha. Karoorri kun wanti irratti xiyyeeffatu. Itoophiyaa biyyoota dinagdeen guddatanii galii jiddu galeessaa argatan tarreessanitti akka keessa seentu gochuudhaaf akkaataa karoora kanaatiin hojjetamnaan waggoottiiwwan kurnan taanan keessatti biyyoota galii jiddu galeessaa qaban tarreessanitti biyyattii seensuun kan danda'amu ta'uu isaati kan kaasu. Karoorri kun keessumattuu fayyadamtummaa uummataa qofti osoo hin taane gama hundaan diinagdee biyyattii saffisiisuu akka danda'u kaa'ameetiin jira. Qonni qofa sun taane asuma waggoottiiwwan lamaan darban keessatti yaadatu ta'a. Misooma magariisaa biyyattiin jalqabde kanniifaa damee qonnaa misooma damee qonnaa amma duratti kaafne kanniifaa keessa wal simsiisuudhaan cimee kan itti fufuu fi kunis keessumattuu diinagdee damee turizimii amma akka biyyaatti jalqabame kana sarvis industirii jedhuuni diinagdee damee turizimii kanneen turistoota biyyatti hawwachuu bal'inaan fiduu galii biyyattiin akka cimsattu gochuu misoomni magariisaa kun kanaaf faayidaa guddaa qaba. Gama annisaatiinis madda annisaa ta'uu danda'a. Biyyattiin kaarboon tireediing irraallee galii akka argattuu fi gahee guddaa saa'uu kan danda'udha. Walumaa galatti ilaalle karoorri kunniin misooma teekinooloojii irratti xiyyeeffata. Enerjii magariisa naannoo hin faallee babal'isuu irratti xiyyeeffata. Egaa hojii dhabdummaa akkuma reef kaaftee akkaan xiqqeessa jedhamee karoorri kun kaahuu isaa miidiyaaleen ammaree wabeeffannee gabaasanii jiru. Inni gara biraa hiyyummaallee wadhakkaadhaan xiqqeessa jedhamee yaadameera waggoota kurnan darbanitti karoorri kun. Egaa karoorichaa irratti amma bal'inaan mariin sadarkaa adda addaatitti deemaa jira. Fuula duratti illee mariiwwan garaagaraa irratti xiyyeeffannee itti deemuun kenna nafu kanumaan gara dhimmoota biyya alaatti to'annoo. Wantoota akkatti itti dabaluudhaaf karoorri kun mootummaa qoftiidhaa miti akka durii balbala cufateetiin qopheessaatiin kan ture. Hayyooti gurguddoo gama misooma dinagdeetiin beekumsaa fi akkasumas muuxannoo gahaa horatan gorsitoota gara 100 olii kan hirmaachise ta'uu isaati. Dr. Fitsum kan kaasanii gaaffii deebii tajaajila oduu Itoophiyaa wajjin taasisaniin 100 oliitu irratti hirmaate akka durii mootummaan balbala cufatee kaabinee isaa qoftiidhaan kan qopheessee miti jechuudha ka Muktaar. Tole sirrii jettee asirratti waan tokkollee na yaadachiifte seektaroonni hunduu ofii qopheeffatani. Kana dura jiddu galeessaa qophaa'etti gadi bu'aa ture amma ofii qopheeffatanii ergasii walitti dhufee walitti compiled ta'e kunillee tajaajila oduu Itoophiyaa gabaasee jira. Inni gara biraa gaheen dhuunfaa gaheen damee dhuunfaa jechaadha. Private sectoriin jechaadha gahee guddaa qaba karoora kana keessatti diinagdee isatu dursa jedha. Kanallee karaa kanaan ilaalleetuma gara isatti aanutti ceenamuusaa. Ajandaan guddaan keessumattuu hamma istiidiyoo kana seennutti
addunyaa gurarkaa fuudhee isee ajaa'ibsiifataatiin jiru haalaa fi amala Tiraampiiti. Jechuun pirezidaantii amma Waayit Haawusiin gad lakkisuudhaa fi guyyootiin muraasaaf hin qoftiin ta'etti Waayit Haawus keessa hin bahu jechuudhaa fi Tiraampiizim sirna Tiraamp kan mataa isaa danda'ee ijaarrachuudhaa fi deemaa jiraachuu isaaniitti kan agarsiisu. Gaafa harbaa galgala jechuudha akka Ameerikaatti ganama akka keenyatti immoo galgala roobii jechuudha roobii galgala Ameerikaaf ganama dachee Ameerikaatti socho'uu jechuun danda'ama. Volkaanoo mudateeti miti. Deeggartoota asiin dura propagaandaa adda addaatiin filannoon sarbameera yookaan hatamee jira jedhaniiti asiin dura deeggartoota ofii kakaasaatiin turaniiru. Waa'ee filannoo Ameerikaa kana qophii kenna sona miidiyaatiin yeroo hadraan filannichaa OA'tiin turetti hanga qabxiin isaa himamutti bal'inaan kaafneerra. Inwaayyuu yaadatta taanaan erga mo'achuun Baayiden ibsameen booda ammallee mo'achuu isaanii kan dhugoomsu sadarkaadhaan elektoraal kolleej vootiin kan mirkaneessu ta'uusaa yaada elektoraal kolleej vootiin sagalee kennu san immoo koongireesii fi seneetiin Ameerikaa wal ga'ee konfirmi kan godhu ta'uusaa kan mirkaneessu kan dhugoomsu ta'uusaa bal'inaan qophii keenya irratti kaafneerra. Kana keessatti maaltu mudachuu danda'a kan jedhu asiin dura kaasuun keenya ni yaadatama. Ameerikaan instituushiiwwan jechuun dhaabbilee sirriitti mootummaa tokko eeguu danda'anii muuxannoo waggootii 200 walii caalaa horatan waan qabduu fi Tiraamp dubbatanii iyyanii gaaf xumuraa salphinni kun isaanitti deebi'uu hin hafu kan jedhu tilmaammiidhaan xiinxalli kennaan kennitiin turre kanumatu ta'e kaa Muktaar. Tole egaa wanti dhimma tibba kana ajandaa guddaa ta'e maal inni tokko isteetota tokko keessatti isteetota kana dura Tiraamp irratti mo'adha jedhanii abdii guddaa irratti argisiisaa turan keessatti gavarnaroonni yookaan immoo bulchitoonni isteetota sanii Rippaabilikaanota warra Tiraampiin deeggaranii garuu isteetota san keessatti kan injifatan Joo Baayidanii bu'aa injifannoo sanii Tiraampiif jijjiiruudhaaf yaalii godhaniiru isteetonni kunniin. Kana malees Tiraamp isteetii Joorjiyaa isteetota itti mo'aman keessaa tokko isteetii Joorjiyaati garasitti bilbilanii Aljazeeraan akka gabaasetti barreessaa isteetii saniitiin sagalee wayii barbaadii sagalee 11,800 ta'u barbaadii sagalee kiyyarratti naa dabalii akka anuma wadhu jedhaniitiin dhiibbaatti godhuuf yaalaniiru. Dhiibbaan kunillee miidiyaalee addunyaa hunda irratti ajandaa guddaa ta'ee jira. Ergasii achi booda ammoo gaafa seneetii fi koongiresiin Ameerikaa bu'aa filannoo kana kan elektoraal kolleej vootiin sagalee kennan san mirkaneessuudhaaf gaafa wal gahu deeggartoonni isaanii waan seenaa keessatti akka ta'e hin beekneeni koongireesii Ameerikaa cabsanii seenanii jiru jechaadha. Koongiresiin murtii kan akka hin dabarsinee fi miidiyaaleen idil addunyaa kan akka CNN, kan akka Aljazeeraa, kan akka TRT, BBC miidiyaan hin gabaasne jiru jechuun hin danda'ama. Kallattiidhaan seenanii gabaasaa turanii jiru. Akkuma kana dura Ameerikaanonni biyyoota Afrikaa, biyyoota Eeshiyaa, biyyoota garaagaraa dimokiraasiin keessatti hin babal'anne filannoo wal qabatee hojii qimsu ka'u itti kolfaa turan jechaadha. Dimokiraasiin keessatti hin gabbanne jedhanii jarri sadha sanuma ta'anii ka kolfaa ta'an jechaadha gaafa deeggartoonni Tiraampi sanuu nama aangoo irra jiru jechaadha gaafa cabsanii koongiresii isaanii keessatti waan akkasii raawwachiisanii. Egaa kana ture jechaadha Musaa ajandaan guddaan. Eeyyan kana ture maaltu ta'ee maaltu ga'e kan jirutti yoo ceenu waajjirri yookaan gamoon guddaan mallattoo dimokiraasii Ameerikaa ture katama kaafte kun koongiresiin biyyattii kan keessatti roobii galgala marachaatiin turee fi akka Ameerikaatti roobii ganama marachaatiin turee fi deeggartoonni fi akkasumas leelliftoonni Doonaald Tiraamp akkuma volkaanootti yeroo tokko dhoowwaniitiin kan ba'anii fi kan weeraran jechaadha. Kaapitol Hiil jedhama wanti isaa seenaa guddaa qaba. Waayit Haawusii miti baay'eewwan akka hin dogongorree fi magaaluma Waashingtan DC keessatti kan argamudha. Kaapitol Hiiliin kun waajjira yookaan teessoo guddaa akkuma paarlaamaa biyya keenyaa kana kan koongiresiiti jechuun ni danda'ama. Turee jira. Mallattoo akkanaan hin taane mallattoo dimokiraasii Ameerikaa akkanaan miti kan ta'e
ati gamuma sallaalte dimokiraasii Ameerikaa sammuu keessatti akkasitti dhufuu fi haala ittiin hojjetaatiin turantu jira jechaadha. Dhaloota irraa dhalootaan kan hojjechaatiin turan. Dimokiraasiin Ameerikaa waggaa 200 ol lakkoofsise yommuu jedhamu gamoo kana faana ka'a. Akka ragaaleen Washington Post fi akkasumas New York Times irraa duuboo kaapitoloolii dubbisatti akka mul'isanitti ka'umsi gamoo koongireesii kanaa kan roobii darbe deeggartoota Tiraamptiin balaan irra ga'ee jechuudha. Gara waggaa 200 olii akkas deemaa jiraachuu isaati kan agarsiisu. Bara 1800 asii eegalee teessoo koongireesii jechaadha. Bakka mallattoo addaati seerri Ameerikaan baaftu. Kallattii adda addaatiin seeraa fi Ameerikaan tumtu koongireesii kana keessatti gamoo san keessatti uumamechaadha. Dallaa isaatu dheeraadha. Deeggartoonni Tiraampii niikuleera liqimsammoo maal liqimsanii isaanii hin beekamu gamoo san dallaa isaatu dheeraa kana koraniitiin osoo koongireesiin marachaatiin jiruu fi sagalee mo'achuu yookaan injifachuu Joo Baayidenii mirkaneessaatiin jirutti koonfirmi godhan jiran jedha. Kana sartifaayid gochuudhaaf sirriitti dhugoomsuudhaaf osoo marachaatiin jiru koongireesiin caccabsaniitti seenanii jalqaba warra marsaa jalqabaatiin deeggartoota Tiraampii dallaa koranii koongireesitti fullaaniitiin seenanii keessa dubartiin takkas keessatti argamti. Dubartiin tunis seekuritiin Ameerikaa cimaadha jenneetiin jirra. Seekuritiin bakka dhufee hin beekamne seeneetiin warra kanarratti tarkaanfii fudhachuu dandeetiin jira. Ragaalee an dubbise kanneen mul'isu garuu dubartiin tarkaanfii seekuritiin Ameerikaa irratti fudhateen kan ajjeefamte ragaaleen akka hubachiisutti jechaadha. Umriin isaa isii 35 Ashley Babbitt jedhamti. Jalqaba isiidha kan du'e achiin booda isii dabalatee lakkoofsi namoota du'anitti dabalaatumaan jira. Erga namootiin mana yaalaa gaaniin boodas jalqaba garuu kan lubbuu dhabdee fi lubbuun isii kan galaafatame ishiidha jechaadha. Qilluu fi akka feete ta'uun lubbuu fi illee nama dhabsiisuu danda'a jechaadha. Sobaan guutamanii fiiguun kana kanaaf nama saaxiluu danda'a jechaadha. Kana ragaan an dubbise kana eessa argadhe gaazexaa beekamaa Ameerikaan Washington Post irraa qophii sana miidiyaa kanaaf kan dubbise Muktaar. Tole egaa gareen kunniin karaa dimokiraasii Ameerikaa keessatti dhagahamee argamee hin beenneen teessoo koongireesii biyyattii kabajaa guddaa qabu sadarkaa addunyaatittuu madda dimokiraasii jedhamee yaadamu falmiin achi keessatti taasifamu seerri achitti tumamu adeemsi seerri biyyattii keessa darbu pirezidantiin illee isa jechaadha. Jiddugaleessa sanii pirezidantiin illee akka fedhetti akka hin deemne ka qabu jiddugala kana cabsanii gaafa itti duudanii kunniin Ameerikaaf qaanii guddaadha. Kan erga cabsanii seenanii booda poolisiin biyyattii itti bobba'ee namoota kanneen facaasee jira. Namoota baay'ee illee hidhee jira. Namitti amma kaafte kana dabalatee namni 4 akka du'e haga amma istiidiyoo kana seennetti ragaaleen ni argisiisu. Namoonni madaa'an illee hedduu ofiisaroota poolisii illee dabalatee jechaadha. Hundaafuu garuu koongireesiin erga naannoo san poolisiin to'atee booda walgahii isaa itti fufee namoota baay'een illee hidhamanii jiru. Sagalee Baayidenii fi Kamala Harris ittiin filaman mirkaneessee jira. Koongireesiif seneetiin bakka tokkotti walgahanii mirkaneessanii jiru. Riippaabilikaanonni kana dura Tiraampiin deeggaraa turan Aljazeeraan faatillee akka gabaasanitti kuni fafa jedhan. Wanti Tiraamp hojjetan wanti Tiraampii namoota kana jeequmsatti kaasanii biyya keenya maqaa itti balleessanii fafa jedhanii kanaaf Tiraampiin hin deeggarru jedhanii dhuma irratti pirezidantiin itti aanaan kan deeggaraan cimaan Tiraampi ka turan jechaadha. Maayik Peensis Tiraampiin akka hin deeggarre karaan sagalee uummataa kana itti waakkannu hin jiru jedhanii isaanis gara uummataa makamanii jiru. Tiraampis salphina kanaan booda gadi bahaniitiin kana booda aangoo nan dabarsa yaada jedhu kennanii jiranii kana miidiyaan CNN faatii gabaasanii jiru. Salphina Ameerikaa mudate kana garuu addunyaan illee salphattiin ilaallee fafa jedhee jira. Addunyaatiif balaaleffannaa addunyaatti deebinaa tartiibumaan oofuudhaaf yeroo taateen kun gamoo koongireesii Ameerikaatti ta'uttiin miidiyaaleen kallattiidhaan tamsaasaatiin kan turan akkuma tamma kaaftetti miidiyaaleen beekamoon addunyaa halkan guutuu roobii gargarachaadha akka Ameerikaatti guyyaa san guutuu gabaasaatiin turanii. Pirezidaantii filatamaan koongireesii illee isaanii mirkaneesse Joo Baayiden bakka qe'ee yookaan mana jireenyaa isaaniitti kallattiidhaan haasawaa taasisaniiru. Dimokiraasii Ameerikaattu cabee jiran. Dimokiraasii Ameerikaattu fafaayee jiran.
kanaaf yooma san kallattiidhaan haasawaa isaanii keessatti maal godhanii Tiraamp oolanii sun bulle hatattamaan deeggartoota isaanii kana kaaptoon hiiliin gad lakkisanii yookaan koongireesii naannoo koongireesii akka deemaniif haasawa kallattiitti gadi banii miidiyaatti kennuu qabanii jiraniitiin haasawa isaaniitiin eeranii Tiraamp illee turre daqiiqaa muraasaan booda as ba'anii ani sin jaaladha namallee sorgoofsoo koon dubbatanii deeggartoota isaaniitiin ani sin jaaladha seeraa feera hin cabsinaa erga jedhaniin booda dubbii tan uumtee fi rakkoo biraa tan uumtee warra akkanatti jeequmsaa fi okkaraan Ameerikaa maqaa balleessa akkamitti sin jaaladha jedhanii sorgoofsoo koon dubbatan kan jedhu New York Times gad fageesseetiin ilaale sirriitti xiinxale ammallee deeggartoota fi sorgoofsoo koon dhaamsa dabarsan jedhaniitiin kallattii kanaan haala qeequmsi guddaan isaan mudatetu jira jechuudha. Asiin ajaja yookaan pirezidaantii filatamaa Joo Baayidinii fudhataniiru gamkaaniin immoo deeggartoota akkanatti waan baay'ee Ameerikaa galaafatanii fi addunyatti maqaa Ameerikaa dimokiraasii Ameerikaa awwaalan leellisanii ani sin jaaladha I love you jedhanii deeggartoota ofiitiin hin sheelan jechaadha shurshur jedhaniitti hin sheelanii kanaaf ammas rakkoo qaban kan jiru kana keessa kaasanii filannoo biraan qaban maqaa Ameerikaa balleessaniiru kun maaliif ta'eedha miti amma addunyaan balaaleffateetiin jira itti deebita rakkoon qabu kun maaliif ta'eedha miti mudachuu danda'a qaamni akkanaa yoo mudate filannoo Ameerikaa keessatti maaltu goona maal gochuu dandeenya kan jiru seera isaanii keessatti waan ta'e hin jiru kana tilmaamaniitiin dursaniitiin hin kaa'an jechaadha. Ammaan booda yookaan koongireesii fi qaama seera tumuu fi seera baasuu biraa maaltu eegama miidiyaaleen baay'ee fi xiinxaltoonni siyaasa Ameerikaa gadi fageenyaan beekan wanti jiraatan jiranii rakkoon akka Tiraampii kun fuulduratti soon mudate maal gochuu dandeenya kan jedhu seera isaanii keessatti tariti dabaluudhaaf dabaluu dhiisuun yeroon kan murteessu ta'e yaadamuu akka qabu garuu xiinxaltootaa fi balballoomsitoonni siyaasa Ameerikaa bal'inaan dhimma kana kaasuu isaaniitti gara balaaleffannaa addunyaatti ceena kaa Muktaar. Tole Ameerikaa marraa yookaan Ameerikaa keessatti iyyuu aarii guddaa uume jechaadha dhimmi kunini pirezidaantiin Ameerikaa duraanii Baaraak Obaamaan gadi bahanii wanti Tiraamp dalagan kun fafaa seenaa Ameerikaa keessatti qabxii gurraacha ta'ee taa'a waan fokkisaa tokko ta'ee taa'a jedhanii Ripaablikaanonni baay'een isaaniillee waan kana balaaleffatanii jiru. Dimokiraatonni miseensonni koongireesii Ameerikaa kan dimokiraatota ta'anii amma inumaa namichi kun fayyaan qabu wanti inni fiduu danda'u hin beekamu guyyoota hafan keessatti kanaaf yeroon aangoo walii dabarsuu sun hin geenne seerawiitiin aangoo harkaa fuudhuu qabnaa waan jedhullee kaasanii jiru tarii wanti kun guyyoota ta'an keessatti guyyoota muraasa hafan keessatti oduun yeroo hin fixanne koongireesii walgahee mari'atee akka aangoo nama biraatitti ce'u godhaa hin godhuun sun waan bullee laallu sodaan jiru maal inni achirratti waa kaasani sodaa tanarratti afaan lama sii dabaluudhaaf ragaan dubbisa akka mul'isutti Republican Guardian eegumsa tayti birmadummaa biyyattii sirriitti eeguudha. Ameerikaan biyyoota Republican Guard qaban keessaa takka jechaadha. Poolisii fi qaamni nageenyaa magaalaa Washington DC osoo jiru naannoo Kolombiyaatti argamti ka magaalaa Washington DC achi keessatti argamti. Qaamni nageenyaatiif akkasumas nageenya kabachiisuu danda'u poolisoonni ciccimaan osoo jiranii Republican Guard illee garasitti bobbaasuun isaanii hibboo wayii uumeetiin ture. Maali kan jiru booda institution Ameerikaa cimaarranneerra garasitti akka bobbaan dursaniitiin godhaniitiin turan osoo deeggartoonni dhufini kun fa'aa shakkii baay'ee uumeetiin jira jecha namichi maal gochuudha institutionii kan itti fayyadamuu ammas aangoora turuudhaaf yaadamu kan jiru kaantibaan magaalaa Washington DC illee gadi baaniitiin dubbatanii poolisoota bal'inaan bobbaasanii ga'aa qabu poolisoota achiin booda Republican Guardiin kun bakkuma bobbaafame sanitti akka dhaabbatu taasifameera poolisiidhaan to'atame jechuudha gara yaada sidaabeetti ce'ee Muktaar. Tole hundumaafuu duma yeroon hin geenne aangoon udu harkaa fuudhame yaanni jedhu kuni koongireesii keessatti bal'inaan deemaa jira. Xiinxalaan siyaasaa tokko kan Aljazeeraan dubbise maal jedhani namni kunin fayyaan isaan shakkisiisaa qulfiin boombii nukleeraa harka isaatitti argama. Guyyoota muraasa hafan kana keessa wanti inni godhuu danda'u hin beekamu. Kanaaf dimokiraatonni yaada amma jedhe kana kaasuu isaanii sirrima waan jedhu kaasanii hundumaafuu addunyaan baay'ee amma keessattuu ministeerri
dhimma alaa Jarmanii Heiko Maas namni jedhamu maal jedhani kun fafa jedhani Ameerikaa fi fafa ka biyyoota demokrasiin itti hin gabbane nutti kolfisiisee jedhan kanaaf dhaabachuu qaba waan jedhu kaasanii ministeerri muummee Kaanaadaa Justin Trudeaunis yaaduma wal fakkaatu kennanii ministeerri muummee Ingiliizis Ameerikaan dafanii aangoo wal harkaa fuudhuun kun saffisaan raawwatamuu qaba waan jedhullee kaasanii yeroo baay'ee Ameerikaatu aangoo dafaa olii dabarsaa biyya kaaniin jedha amma dabareen ishii gahee akkuma biyyoota demokrasiin keessatti hin gabbanne akkanaa kennameera kuni bal'aa wanti gara biraa kaasuun nurra jiraatu waa'ee amma barreeffannaa addunyaa kanarratti tariiti dursaniitiin baay'ee kan balaaleffatanii barreessaa olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiin Antonio Guterres balaaleffataniitiin jiru baasatu ta'e kun baay'ee nama aarsaa jedhan nama dheekkamsiisaa jedhan Ameerikaa mallattoo dimokiraasii taate kallattii kanaan gara jeequmsaa fi hokkaraatti seensifamuun koongireesii irratti gochaan raawwatame fafaa fi seeraa fi raanillee fudhatama gonkumaa kan hin qabnee fi balaaleffatamuu kan qabu jedhaniitiin gara dubbi himaa isaanii jechaadha. Gara dubbi himaa isaaniitiin fuula tiwiitaraatiin yaada dabarsaniiru. Isteefaan Duujiree jedhamu dubbi himaan barreessaa olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii kallattii isaaniin dabarsanii akkuma kaaftetti Turkis dhimma Ameerikaatti taate Ameerikaatti kana xiyyeeffannoo addaatiin hordofaa jiran dubbi himaan paarlaamaa Turkii jechuudha. Maal jiranii inumaayyuu taateen Ameerikaa kun aangoo karaa seeraa fi heeraatiin walii dabarsuun osoo jiru gara jeequmsaatti deemuun kun akkaa fi seeraa miti jechuudhaan Turkii gara dubbi himaa paarlaamaa biyyattiitiin yaada dabarsiteedha. Ammaaf garuu xiyyeeffannoodhaan hordofaatiin jirra. Qaamotiin rakkoo karaaf jeequmsaa kana uumaatiin jiran gara seeraa fi heeraatti deebaniitiin yaaduu qaban kallattii yeroon kaafteerti keessumattuu Turkiin ittaansitee biyyi kan biroo balaaleffannaa cimaa dhageessifte Faransaay. Faransaay horoo Ameerikaatti ta'ee wanti kun kan jedhu shakkii keessa seente. Viidiyoo waraabaniitiin dhukkubaatiin jira bakka addaatti daangeffamaniitiin jiru pirezidaantii Faransaay Emmanuel Macronin bakkuma sanii viidiyoo waraabanii fuula tiwiitaraatiin gad lakkisani. Dhabni dubbii yaada isaanii viidiyoo isaanii kun maal kan jedhudha. An Ameerikaa ta'uun shakkaadhaan Ameerikaa moo biyya biraatti jiranitti abjuudatti fakkaataa jiranitiin haala adda ta'een koomedii ta'een kan ibsanii pirezidaantiin gamtaa Awurooppaa Chaarles Mikaayil akkasumatti dubbatanii fafa jiranii kun akkuma tamma kaaftetti jechaadha. Biyyoota hedduutu wal jalaa qabe naatoon hin beekta Ameerikaan naannoo biyyoota Awurooppaa kana keessatti to'attu dhaabbanni guddaan tokko naatoodha. Dhaabbata waadaa loltummaa kaabaa Atilaantikireetiin hundeeffame oolee buleera gameessa baay'ee kan tureera keessumattuu yeroo waraana ololaatti Ameerikaan addunyaa kanatti mo'atte tokko naatoodha. Dhaabbata kana Awurooppaa keessatti biyyoota Awurooppaa kanatti hin qabattee fi addunyaa akka feetan hanga kun Jaappaanii fi biyyoota baafagoo isheetti illee harka kan diriirfattee harka dheeraa kattiin hoo rakkoo wayii uumame daddafteetiin kan waxaltu Ameerikaan si hoo dubbatte fakkeenyaaf amma yeroo waraana Iraaq irratti labsan yaadatta Afgaanistaanatti labsan yaadatta kaleessa isaanillee balaaleffataniiru George W. Bush fafatu nu mudate kun dukkana Ameerikaaf jedhaniitiin warra balaaleffatan keessaa Obaamaa qofti sun taane saayinsii tokkodha. Dafaniitiin Ameerikaan Iraaq irratti waraana akka bantu kan taasisanii tokko George Bush abbaaf ilma jechuun dandama. Neetotti gargaaraman. Neetotti gargaaramanii Ameerikaan asii waa dubbatte Ingilizamma yeroo Afgaanistaanii fi akkasumas Iraaqiin Ameerikaan irraatiin turte faana baxxallatteetiin kaate Ingilizichaadha. Akkasitti burkuteessite Iraaqiin faa Liibiyaa irratti yeroo waraanni Gaadaafii kuffisuudhaaf taasifametti
NATO tuqe jalqaba jechaadha maqaa NATO kana dalgeeffatanii dhaabbata waadaa loltummaa kaabaa Atlantik jechuudha Ameerikaan illee achiin booda kana faana kaa'ate jechaadha dhaabbanni kunis hin balaaleffate jechaadha gocha Tirampii kana dhaabbanni kun gocha Tirampii kana hadheeffateetiin balaaleffate Muktaar tole barana filannoo Ameerikaa kun waan hedduuf keessa qaba miidiyaalee addunyaatii fi bifa adda ta'een ajandaa guddaa ta'ee jira Ripaabilikaanonni hedduu mo'ataman filannoo baranaatiin yoo fudhanne pirezidantiin warra dimokiraatota keessaa filamanii pirezidantiif itti aanaani kana qofa miti koongiresii illee dhuunfatanii jiru sagalee teessoo olaanaa argatanii jiru koongiresii keessatti illee dimokiraatonni akkasumas seeneetii keessatti illee mo'atanii jiru seeneetii keessatti illee ammatti filannoo kanaan sagalee teessoo olaanaa ka argatanii dimokiraatota kun injifannoo olaanaadha koongiresii keessatti ammallee afyaa'iin koongiresii Nancy Pelosi yeroo lammaffaatiif irra deebanii filamanii jiru manguddoo waggaa 80 dubartii cimtuudha siyaasa Ameerikaa keessatti gahee olaanaa qabdu dubartii onnattuudha dubartii qaxaleedha jedhaniitiin hayyoonni siyaasaa addunyaa kafaarsaniin kana dura gaafa Tirampii koongiresiitti haasawa dhiyeessu haasawa Tirampii koongiresii fuuldura dhaabatanii cicciraniitiin addunyaa maalalsiisanii jiru irra deebanii filamanii jiru jechaadha dubartiin cimtuun tunin isiin dimokiraatawaa akka taateen beekamti egaa waggaa 80ffaa isaaniitti jechaadha yeroo lammaffaatii fi waggaa lamaanii kan filannoon kun kadeemsifamu marsaa lama mo'atan jechaadha amma kana duras bara 2007 keessa filamanii yeroo sanillee marsaa lamaa fi jechaadha ka ammaatii walitti marsaa afuriif koongiresii hogganaa jiranii seenaa Ameerikaa keessatti namni tokko hagan hogganeen beeku aangolli aangoo olaanaadha dubartiin Ameerikaa amma Kamala Harrisitu pirezidantii itti aantuu ta'anii aangoo olaanaa dubartii dhufte jedhamanii mogga'an malee isaaniin dura Nancy Pelosi ture jechaadha seenaa Ameerikaa keessatti namni aangoo olaanaa qabu egaa gaafa Januaarii gaafa 20ti aangoon ka walii dabarsan pirezidantoonni lamaanii gaafas illee waan tokko kaabineetti deebuun kenna hin hafanatti hin fakkaatu Muusaa kana kanumaan cufnee oduu dhimma sadaffaatitti ceene yeroon qabnus deemaatiin jira tariitti dhimmi sadaffaa gabaabsineeti kan laallu tibba kana biyyoota Eeshiyaa keessaa kan ta'ani Qaatarii fi Saudi Arabiyaa jidduutti hammeenyi ture karaa marii nageenyaatiin furmaata argachuu isaati kan laallu Muktaar. Tole waggaa 3 wadhakkaan dura biyyoonni Arabaa naannoo Gulf jedhamutti argaman kun biyyoota GCC jedhamanii biyyoonni 6 Saudi Arabiyaa, Qatar, Kuwait, Oman Bahrain faati jechaadha akkasuma UAE dabalatee biyyoota 6 jarri kun yeroo baay'ee gamtaa godhuudhaaf hundeessuudhaaf carraaqaa turanii jiru gamtaallee qaban jechaadha waggaa 3 wadhakkaan dura Qaatarii deemsa naannoo keenya faallessu deemaa jirti jedhanii qoqqobbii irra kaahanii Qaatar biyya xiqqoodha yoo hatattamaan wantoota nu kenne jedhanii waan 13 tarreessan yoo kana hin guunne tarkaanfii cimaa irratti fudhanna jedhanii Qaatariin sodaa keessa galchuuf yaalanii turaniiru rakkoo kana furuu biyyoonni addunyaa hin carraaqne hin jiru jechaadha Ameerikaanota haga Awurooppaatitti Araboota kaasee haga biyyoota Eeshiyaa garaagaraatitti biyyoota kana walitti araarsuuf yaalaa turaniiru tibba kana garuu haala hin eeggamneen walgahii gamtaa biyyoota Arabaa kana ka biyyoota 6 kana Saudi Arabiyaa magaalaa Al-Ula jedhamutti taa'ametti osoo hin eeggamne biyyoonni qoqqobbii Qaatariin irra kaahan kuni qoqqobbii kana akka irraa kaasan beeksisanii jiru egaa kana booda daandiitti cufnee siin bannaa fi nagaa duriititti deebina miidiyaan bal'inaan tibba kana waan gabaasaa ture keessaa tokko dhimma kana. Eeyyan dhimma kanaan nageenyi biyyoota lamaan jidduutti uumameera kun tariitti hammeenya biyyoota Arabaa jidduu jire ture salphisuudhaaf gahee guddaa gumaachaa marii nageenyaatiin hammeenyi biyyoota jidduu ture kun furamuun isaa faayidaa guddaa qaba akkuma amma kaaftetti waan adda addaa ofirraa walitti daangessaniitiin turanii walitti dhufeenyi hin jiru.